saba ofiitiif dhukaasee argetu waan inni Oromoo ta'e beeka. Gootummaa dhukaaftanii Oromoof dhaabbattan takka illee isin arge. Urga gaafa Abiyyiin biyyattii mootummaan qabatee jedheeti. Ummanni kun warra ajjeefametti isaantu duula, warra hidhametti isaantu duula. Daa'imman Oromoo Wallaggaa maal isinitti balleessite? Maal isinitti balleessite? Maal isin goote? Walloon akkana itti duulaa baatanii wayyaanee of keessa naqanii Abiyyiin rukutuuf Tigree of keessa seensiftan jettanii ijoollee wallootitti akkanatti gammadaa baatanii amma yoo isin ijoollee Wallaggaa ijoollee san fakkaatu ta ijji namaa hin laalle ta ijji namaa hin laalle yoo isin akkanatti mataa gaggaragalchitanii sirba irratti hiitanii mucattii duute sanii mucaa san isin akkana gootan rabbiin bar abbaan fedhe islaama ta'e abbaan fedhe kiristaana ta'e ruhiin takkitti rabbitu kalaqe. Rabbiin mara keessanuu akka hojii keessanitti isin gaafataa jechuudha. Ani warri Jimmaa ofiin jedhu kuni maali gara jabeenni haganaa kun? Maal ummanni kun dhugaa rabbi amma Oromoodhaa afaan Oromoo dubbate malee ummanni burii jalaa yaa'e kunniin nama? Maal ummanni bineensi nama yuusee nama nyaanne onni biraa isinitti nafne kuni maal ummata akkamittu dhalate isin? Ummata namarraa dhalattan moo isin akkuma jedhan san uumaan keessan ummata jaldeessarraa uumamtan sanyii jaldeessa? Akkamitti alti namaa garaa nama nyaatu diddi? Ani wallaahi billaa haga fedhe yoodoo ta'e dhala namaa ka ta'e garaa na nyaata. Dhalli harka waan qabne garaa na nyaata ilma namaa ta'e. Ani akka ilma namaatitti ilaala. Akka nama rabbiin ana uume isaan uumetti itti amana. Amantii takkitti itti amanuu baadhu. Oromummaan na gubdi yoo ilma Oromoo dhiisiiti ilmi diinaa tokko gara maleen du'e garaa na guba. Har'a yoo isin Isaayyaasii harka dhooftanii alaabaa Tigree uffattanii Tigree har'a dhooftanii ilmaan Oromoo qaqqaalitti gammaddan. Oromummaa kana wallaahi intala sana odoo argadhe zaahira ajjeesa. Zaahira intalli sun garuu nama bakka namni jiru jirti intalan sun. Abiyyiin akka barbaaddetti jaaladhu. Abiyyi waan barbaadde godhu. Garuu ijoollee daa'imman qaalii ijoollee Wallaggaa akkasitti harcaatee ibiddaan gubatti sammataa gadi hin garagalchina. Yoo zarii qabaattan. Haadhaaf abbaan ilmaan san fakkaatu walirratti awwaaltee garaan isaanii ilaalatee bara. Saree udaan malee garaa isiitii namni hin bahin pushaasha wasaka al'abuuka sharmuuxaa. Rabbi si haa balleessu. Rabbiin si haa dabarsu. Rabbiin yoo jiraate rabbiin duniyaa kanarraa si haa balleessu. Rabbi jiruutee haa balleessu. Intala maraattu intala akka gara hin qabne tuutuma tana malee du'a namaatiif ibiddee namaatiif waan nama Oromoon taate maratti gammadu ganda kana malee jira. Hammeenni fedhe odoo jiraate hammeenummaan barbaade odoo ka jiraatu taate dhumaatiin ilmaan Oromoo qulqulluun ka sibiila baatee sibiila tikashaa irratti baatee deeme akka du'uruuhii ufiititti murteessee gadi ba'e. Garuu akkamitti garaa isin nyaatu dida? Akkamitti warra Jimmaa? Ani Jimma yoo jedhu ijoollee Oromoo qulqulluutu kaan jiru. Ilmaan alaabaa Xambaarroo. Ilmaan buna abbaa Jifaar odoo aramtu akka saree gufuu wanni hidda mukaa jalatti dhalteetii wal geetti. Isin garuu uumaan keessa nama maqaa namaa isin moggaasan malee namaas. Dachiin Oromoo erga irraa nyaattee erga irraa dhuydarraa kabajaa qabdi. Beekaa namaa irratti Jimma lafa Oromooti kabajaa qabdi. Ilma Oromoo akka malee nyaatametti yoo isin gammaddan ibidda kana nafatti nama qabata. Ibiddi kun. Homa feetan godha. Homa feetan warra nyaatee duniyaa tanarraa darbee waan barbaaddan godha. Garuu ijoollee daa'imman akkasitti harcaatee ejjiteen ilaaluu nu dadhabbisan sooshaal miidiyaa kanarratti janaazni ijoollee Wallaggaa akka baalaatitti harcaatee goggoydee ijoolleen sunni raasatti hafte san akkamitti isin quuquu dida jedhee bar ilmaan burii jalaa akkami isin quuquu dida ilmaan diqaalaadha.
akkamitti ilmi namaa garaa nama nyaatu ebade warruma jimmaa kanneen biraan naagaa diqaalota bara tokko yoo akka biiftuu gadaa namitti ishaaru muxittiin jette san taate malee bara tokko abiyyillee bu'uuf ta'a bara tokko bu'uuf ta'a hoggaa kuma odoo irra jiraatee hoggaa dhibba odoo irra ka jiraatu taate abiyyi jaleen isaa bu'uma ummatuma oromoo kanatu walitti hafa mootummaan hin kufa mootummaa biraatu bakka san bu'a mootummaan hin kufa mootummaa biraatu bakka san bu'a maal ummanni gaarbeejiin kunniin jedhe bar maal inni ummanni zubaalaan namarraan dhalatin kunniin ilmaan sanyii bineensa hoomaa jaldeessa ilmaan goreellaadha ruhiin ilma namaa qaaliin saba kiyya dhiisiiti saba irraa dhaladhe dhiisiiti ruhiin ilma namaa kamuyyuu yoo taate garaa nama nyaatti ruhii ilma namaa uumaa rabbiiti rabbitu kalaqe rabbi bira homaan jiran gaafa ruhiin kalaqamtu nama malee rabbi malee ka ruhii baasullee rabbi ka ruhii kalaqullee rabbi lafa si kaa'e duuti har'a isin ijoollee oromoo wallaggaatitti gammaddan kun duuti takka duuti karaa malee balbalateessa naaseetu ilmaan hoomaa jaldeessaa duuti balbalateessan ankoakkaatee jazaan wallaggaan dhaqqabe isin hanqati jazaan wallagga dhaqqabe rabbi jimmalleen haa ga'u gaafa san malee garaan kenna nun qabbana intalattiin fungittiin abiyyi jettu ammallee ima jetti sooshaal miidiyaa kanarra abiyyi jettu mootummaan obboleessa isii jalaa ajjeese abiyyiin mootummaan obboleessa isii jalaa ajjeesanii jennaan galab jette rabbii warra oromoo wallaggaatitti ilmaan oromootitti shanee jettani barbaaddan waan barbaaddan jedhaan nu waraana irraa dubbataa hin jiru garuu ilmaan oromoo qaalitti hin gammadina yoo ilmaan oromoo akka hin taanetti dhumattu yoo barattoonni oromoo dhumattu itti hin gammadina warra ummata oromootitti du'aati ilmaan oromootitti gammaddan duuti balbalateessan ankoakkaatee isinitti haa dhuftu rabbiin du'a gara maleetiin isinitti haa fidu dirooniin wallaggaan geette jimmaan hin hanqatin alhamdulillah jedhan gaafa san sila dirooniin wallaggaan geette jimmallee hanqatin jimmaa yoo jedhan ummata qulqulluu jedhaan jiru warra du'a namaatitti gammadu rabbiin loon hin tiisu jazaati irraa nama hin baasina natti hin bilbilina ani waan dhuunfaa keessanii haasa'an jiru natti hin bilbilina rabbi loon hin tiisu jazaatiisa malee nama dhukkubaan itti gammadellee rabbiin jazaa hin kafalaaf nama du'aan namatti gammadellee rabbiin jazaa hin kafalaaf rabbiin waan adda tanaan ilmi namaa nama miidhuun namatti gammade rabbiin boru balbala san fida oofe jazaa rabbiin itti kakate namni tigree irraa jazaa waan rabbi itti kakate hin beeyne waa hundayyuu oromoon tigree irraa barattee jirti tigree waan hoggaa 27 ilmaan oromoo waa haga biyyi godhe kana nu gootee miti tigree jedhee mallasiin jedhee mangistuu haylamaaram jedhee hayla sillaasee jedhee waan abiyyiin hoggaa 4 kana keessatti godhe mootummoonni tun sadiin oromoon goone akka seenaa dhageenye akka seenaa warri beeku odeessutti illee an ilma oromooti ka ofiin jedhe